Nama namaan lole ajjeesuun illee okkee rakkoo hin qabu. Nama namaan lole tokko nama siin lolu tokko okkee rakkoo hin qabu. Garuu daa'ima harma hootu maal jettee ajjeestaati? Daa'ima harma hootu daa'ima har'a dhalattee ammallee harruma dhalattee harma hootu kan waan takka dubbachuu hin dandeenye. Dubbachuu dhiisitee kan ijaan ilaaluu hin dandeenye jecha. Daa'ima xiqqoo daa'ima har'a dhalattee akkamitti ajjeestaati? Daa'ima yoo dhiisi. Ulfa garaa keessaa baasii ajjeesi jedha macaafni kun wallaahi billahi. Ulfa garaa keessaa baasii jedha. A'uudhu billah. Ammas immoo waan jiraatee lafarra loo'u tokko, waan lubbuu qabu tokko, waan socho'u tokko lafarratti hin dhiisin jedha. Xara geetii fixi jedha. San qofaa miti. Qotiyyoo illee. Innaa lillah. Qotiyyoo kana qotiyyoo lafa namaa qotee midhaan namaa ittiin facaafattee midhaan ittiin facaafattee irraa nyaattu. Qotiyyoo bu'aa guddaa buusu kana qotiyyoo illee ajjeesii jira. San qofaa miti hoolaallee. Hoolaa namni qalatee nyaatu kana. Hoolaa foonsii namni itti fayyadamu kana ajjeesii jedha. Saamu'eel 1:15 irratti. Akka macaafa isaaniitti silaa hoolaan kabaja qabdi. Maaliif jennaan maqaa hoolaa jedhamu kanaanii Yesuus Kiristoos hoolaa jedhamee waamama akka macaafaatti. Arrabaa miti joo. Yohaanis 1:29 irratti ilaa hoolicha Waaqayyoo jedhamee jira Yesuus Kiristoos. San qofaa miti. Warri Yesuusitti amananullee warri duuka buutonni Yesuus Kiristoos hoolaa jedhamanii waamamu. Maaliif jennaan hoolonni koo sagalee koo beekanii jedhe Yesuus Kiristoos. Hoolonni koo sagalee koo beekanii anillee sagalee isaan beekaa jedhe. Sagalee isaanii nan beekaa jedhe. Erga akkas ta'e maaliif macaafni hoolaa ajjeesaa fixaa jedha. Hoolaa ajjeesaa fixaa jedha. San qofaa miti ammas harreellee ajjeesii jedha. Wallaahi billaahi akkas jedha. Harreellee. Silaa akka macaafaatti harreen kabajaa qabdi. Maaliif jennaan waaqni isaanii irra taa'ee jedhan, yaabbatee jedhan. Akka macaafaatti. Harree Yesuusiin baatte kan inni irra taa'ee magaalaa keessatti bashannanaa ture sana silaa kabaja qabdi jechaa. Silaa galatan malaafi. Garuu macaafni immoo harreellee ajjeesaa jedha. Innaa lillah. Mee maal balleessite harreen? Cubbuu dalagdii hayawaanni. Cubbuun dalagdii qotiyyoon cubbuun dalagaa? Cubbuu maalii dalaga yoo faayidaa dalage malee? Yoo bu'aa buuse malee? Yoo namaaf faayidaa qabaate malee? Yoo faayidaa namaa qabaate malee cubbuu maalii dalaga qotiyyoon? Harreen yoo Yesuusiin baatte malee maal balleessite? Hoolaan yoo nama fayyadde malee maal balleessite? Hoolaallee ajjeesii jedha. Seera lakkoofsaa 31:17 irratti immoo daa'ima jedha. Daa'ima ijoollee keessaa dhiira kan ta'e ajjeesaa. Dubartoota warra dhiiraa wajjin ciisanii beekan hundumaas ajjeesaa jedha. Dubartoota namni dhiiraa wajjin ciisee beeku hundinuu haa ajjeefamu jedha macaafni. Wallaahi kijibaan jiru macaafa jedha. Dubartoota warra dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne immoo ofii keessanii hambifadhaa fudhaa galaa jedha. Seera yoo sobattan deemaa dubbisaa. Seera lakkoofsaa 31:17 dubbisaa. Dubartoota warra dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne hambifadhaa fudhaa galaa jedha. Warra dhiiraa wajjin ciisanii beekan immoo lafarraa xaragaa jedha. Asirratti gaafiin kiyya warra dhiiraa wajjin ciisanii beekaniif warra dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne akkamitti beeku? Akkamitti beekanii layyaanii fudhatanii galanii sakaan immoo ajjeesu? Akkamitti mee sabaa kamee ilaalaa? Yeroo Waaqayyoon seera kana baasu seera kana kan baase Waaqayyoodha. Akka macaafaatti jecha. Dubartoota warra dhiiraa wajjin ciisanii beekan ajjeesaa jedhee ka'e immoo warra dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne immoo fudhaa galaa jedhe. Akkamitti ilaaluudha amma gaafiin kan koo? Tajaajila ilaalu miila jira. Miila jira ilaalu. Salaam alaikum. Miilaan beekamaa jira. Wallaahi na ajaa'iba na dhibeena maal jettu ammas waan kana. Abdi salaam alaikum. Jirtu. Nagaadha akkam? Nagaadha akkam isin fayyaa keessanii? Yeroo sana silaatti teekinooloojiin hin jiru maalumaan ilaalu jedhaman. Isin na dhibe osoo kan maqaan illee silaa hin baran baramaa silaa. Teekinooloojii uumamaatiin ilaalan kaa.
Isa immoo ejja jedhe kan macaafne isa immoo ta'u jedhe ejjuudha jedhe macaafne immoo deebi'ee immoo ejjaa jedhe innis waan isaan ajaa'ibu kan macaafa kun asumatti fudhaa garaa jedhee ka'ee warra dhiiraa wajjin ciisanii beekan ajjeesaa warra immoo dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne fudhaa garaa jedhee ka'ee immoo namni haadha manaasaa ittiin ala kan biraa bira ciise immoo hin ejjee jedha. Egaa akkamitti ilaalu yoo akkasii hin taane immoo akkamitti ilaalu ishee? Bara jinjiin rakkatanii bara jarri. Akkamitti ilaalu? Kaollaa keessan illee duguu gaafidhaa yoo illee ni jiraami saa ta'e bakka isaan dubbisan beekaa ollaa illee ajjeesaa yoo tokko. Injira wallahi. Ollaa keessan irraa eegala. Seera barumsa 27 Yaa. Obboleessa kan keerraa eegale fayyadu kan jedhu fayyada bara. Ajjeesi. Naali. Waa'ee diguggaa sanyiitiin macaafne. Dhufe maaloo amaatii fi intala walitti naquudhaaf dhufe mi biillaa qabatee dhufe bara. Yaa akkas jedha. Maatiiwwan boqonnaa 10 irratti annagaa fiduudhaaf waan an dhufeen seenaa jedhe. An billaa fidee dhufee jedhe. Intala maatii see wajjin haadha ilmoo wajjin abbaa ilmaa wajjin wal fichisiisuuf yookaan immoo walitti naquuf kan dhufee jedha. Akkasuma jedha macaafa. Maatiiwwan boqonnaa 10 amma kun nama ajaa'ibaa yuunee ilaala rabbi jedha fakkeenya seera ba'uu 27 irratti inni isaaniin waaqayyo gooftaan Israa'el tokkoon keessan billaa qabatee itti dhufe. Maal jedha kun amma seera ba'uu 32 irratti inni isaaniin waaqayyo gooftaan Israa'el tokkoon keessan billaa keessan hidhadhaatii iddoo buufataa keessa balbala isa tokko jalqabdanii hamma balbala isa kaaniitti achi adeemaa as deebi'aas adduma addaan obboloota keessan firoota keessan olloota keessanis ajjeesaa isaanin jedheeraa jedhe. Akkasii ajjeesaadha. Ollaa keessan. Olloota waa hunda firoota guutuu. Akka islaamummaatti lubbuu nam tokko baasuun akka nama lubbuu nama addunyaa irra jiru kana guutuu galaafateeti. Mee ammas Maatewosiin dubbisaa Maatewosiin bakka amma billaa fide kana Maatewos boqonnaa 10 billaan fidee dhufee jedha nagaa fiduuf hin dhufne jedha. Dubbisaa fi ustaas. Maatewos boqonnaa maayikiin kan keessan cufaadha. Maatewos boqonnaa 10 Maatewos boqonnaa 10 lakkoofsa 34 hanga 35. Maatewos boqonnaa haraya. Boqonnaa 10. Boqonnaa 10 jedhifa. Simboo dhaggeeffadhu qalbiidhaan. Simboo dhamate kan qabatte. Ragaa malee hin dubbannu barnuti. Yoo macaafa biraa qabatte illee achirraa dubbisuu dandeessaati illee. Maatewos boqonnaa 10 lakkoofsa 34. Maal jedha? Yesuus ammoo biyya lafaa irratti nagaa fiduudhaaf waanan dhufe isinitti hin fakkaatin. An billaa fiduufan dhufe malee nagaa fiduudhaaf hin dhufne. Ani nama tokko abbaa isaa wajjin intala haadha ishee wajjin haadha manaa ilmaa amaatii ishee wajjin soddaatii jechuu wajjin walitti naquudhaaf dhufeera. Diinni nama tokkos warra mana isaa keessaa dhageesse Simboo. Nagaa fiduuf hin dhufne billaan fidee dhufee jedha. Akkasumas immoo nama walitti buusuufan wal lolchiisuufan dhufe jedha. Abbaa fi haadha intala amaatii ishee wajjin akkasitti wal lolchisuu yookaan immoo walitti naquufan dhufee jedha. Macaafa jedha. Mee akkam jettati kana? Ammallee naaf rakkoon qabu yoo arguu barbaadde. Barreeffadhu yoo macaafa hin qabne booddee dubbista. Macaafa biraa qabdaa? Lakkiin qabu. Barreeffadhu bakka kana yoo shakkite jechuudha. Yookaan immoo kun osoo baasanii jiranii si dubbisna viidiyoo jechuudha. Yesuus ammoo jedha biyya lafaa irratti nagaa fiduudhaaf waan an dhufe isinitti hin fakkaatin. Ani billaa fiduufan dhufe malee nagaa fiduudhaaf hin dhufne. Ani nama tokko abbaa isaa wajjin
intala haadha ishee wajjin haadha manaa ilmaa amaatii ishee wajjin walitti naquudhaaf dhufeera jedha. Walitti naquu, wal fichisiisuu, wal lolchiisuu, wal tumsiisuu, wal kabalchiisuu, akka jarri wal dhiitan gochuu, akka jarri wal kabalan gochuu, akka jarri wal ciniinan gochuu si gala. Kanaafan dhufee jedha. Maal jetta tamma kana? Beeku booni kana. Mee Lukaasiin banaa osoo ammas Lukaas boqonnaa 22 lakkoofsa 36. Lukaas boqonnaa 22. Boqonnaa 22. Akkasumatti fakkaata. Banaa. Nagaan isiniif haa ta'u. Ayyee sibiillee ta'uu yaal takka. Esh lakkoofsa 36 bantanii 36. Inni immoo deebisee jedha. Amma garuu horii qalqalloos kan qabu haa fudhatu. Namni waa hin qabne immoo wayyaa isaa gurguree billaa haa bitatu jedha. Wayyaa gurgurtee billaa bitachuu qabda jechuudha yoo waan qabne. Wayyaa makan kee tokkittii qabdu kana gurgurtee qullaa deemtee billaa bitachuu qabda jechuudha. Qullaa deemtee billaa bitachuu qabda jechuudha. Billaa kan jedhu kan afaan Oromootu billaa jedha malee afaan Amaariffaa irratti guraadee jedha. Guraadee jechuun immoo seefii jechuudha. Billaa maraatoon qabu tokkuma. Khalid. Billaa yeroo jedhan kana billaa si shunkurtaa murtii seewu jarri. Si shunkurtaa murtu miti. Billaa yeroo jedhamu seefiidha. Seefii maaliif bitatu? Na dhagahi ka. Dhiifama waliin yeroo tokko. Ashee. Wanti jechuu barbaadu simboo waan baay'ee gaafachaa jirta isa nagaa ture. Yoo dhuguma karaa barra yookiin dammoo macaafa yookiin dammoo quraana barraaf yoo ta'e gaafii gaafattu kamuyyuu akka nama kamiittuyyuu siifan deebisa. Kanaafuyyuu gaafii ishii gaafatte irratti deebisuun barbaadan dhaga'uu yoo hin dandeessa ta'e jechuudha. Bakka jalqabne dhageessittaa bakka jalqabne. Dhaga'ee jira muraasa isaa dhaga'eera maatis irra deebitee na gaafachuu hin dandeessa rakkoon qabu. Ayyee galatoom. Tokkoffaa irratti bakka jalqabne Saamu'eel boqonnaa 15 irraa jalqabne. Saamu'eel boqonnaa 15 lakkoofsa 3 irratti maal jedha achirratti? Ati dhaqiitii jedha Amaaleqoota dhiiraa jalqabdee hanga dubarteetti. Ijoolleedhaa qabi amma daa'imman mucoolii harma hodhaniitti. Gaalota hamma harrootaatti. Hoolota re'oota hunda ajjeesii fixee isaaniif hin ho'inii jedha. Bakka kanatti gaafiin keenya namni humna qabu yoo namaan lole waan si loleef ajjeefama rakkoon qabu namni jechaadha. Cubbuu waan qabuuf waan si loleef ajjeefama. Garuu daa'imni xiqqoon harma hootu badiinsi maali? Qotiyyoon lafa qotee midhaan namaa baasu badiinsa maali? Harreen ati waatti fe'attee deemtu badiinsi maali? Hoolaan ati qalattee foon si nyaattu maali badiinsi? Maaliif ajjeefamti? Isaaniif hin oo'in maaliif jedha Waaqayyooni? Maali badiin jira? Amma Waaqayyoon akkanatti faradu kun dhuguma haqa dalagee haqa murteessee gaafiin keenya. Asirraa eegaliitti kan biraallee hin qabna. Itti dabali. Sadeen tokko gaafatu siin deebisa. Kanuma si deebisootti siifan deebisa. Kana deebisiitii kan biraatti fuuna rakkoon qabu. Bakka biraatti immoo maal jedha? Dubartii jedha. Dubartii dhiiraa wajjin ciisanii beekan jedha. Hundumaa ajjeesaa jedha. Hunda warra dhiiraa wajjin ciisanii beekan hundumaa ajjeesaa jedha. Naa dubbisi. Iddoo sanis naa dubbisi. Seera lakkoofsaa boqonnaa 31 lakkoofsa 17-18 irratti amma ijoollee keessaa dhiira kan ta'e ajjeesaa. Dubartoota warra dhiiraa wajjin ciisanii beekan hundumaas ajjeesaa. Dubartoota warra dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne garuu hundumaa ofii keessanii hambifadhaa jedha. Ofii keessanii hambifadhaa warra dhiiraa wajjin ciisanii hin beekne. Warra immoo dhiiraa wajjin ciisanii beekan garuu hunduma isaanii ajjeesaa jedha. Kun maaliif ta'e jedha. Eshi galatoomii waa tokko jechuu jalqaba irratti oduu gara deebii keetiin deebiini. Waa tokko hubachuu qabnu hundumti keenyaaf yaansi kara nama 700 oliitu nu dhaggeeffachaa jira jedhee yaada. Barreeffama quraanaa yookiin immoo baayibilii anaaf akka natti tolutti yoon hiikkadhe sun
sun sirrii miti yookiin immoo si akkasitti tolutti akka ati barbaaddutti waan hiikkattu ta'e sun dogongora guddaa jechuudha. Maaliif waan jettu ta'e macaafni akka ofii isaatii barreeffame yookaan karoora inni barreeffameef yaada inni barreeffameef saniif hiikkanna malee ana akkanaaf tolutti ta'e ofii yoon haala hiikkadhu ta'e sun dogongoraa jechuudha. Kanaaf ammaatis siif akka galetti yookaan immoo akka ati barbaaddutti akka fedha keetitti yaadda ta'e taanan yookaan hiikkatta ta'e taanan dogongoraa jechuudha. Fakkeenyaaf amma quraana keessaa iddoo hedduu si gaafachuu nan barbaadan. Garuu gara sanitti oduun deebiin dura gaafii ammaati kaastirraa jalqabarraa siifan deebisa. Fakkeenyaaf macaafni qulqulluun eessatti caafame, eenyutu barreesse, eenyudhaaf barreeffame kan jedhu beekudha. Jalqaba dura tokko eenyutu barreesse, lammata eenyudhaaf barreeffame, sadaffaa dammoo maaliidhaaf barreeffame kan jedhu isa kana beekutu nurra jiraata. Yookiin dammoo afaan Amaariffaatiin seerri inni ittiin barreeffame kun yookiin dammoo sababbii inni barreeffameen haala gaariidhaan gadi fageenyaan hubachuutu nurra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf macaafni qulqulluun haalli inni barreeffameen haala lamaan barreeffame. Haala lama hoonsiin jedhu kan yeroo bara durii yookiin dammoo kakuu moofaa fi kakuu haaraa jedhamu. Kakuun haaraa fi kakuun moofaan barreeffame kun walitti bu'aa jechuu keenyaa miti. Wal jabeessa malee. Dhiifama naa godhiitii waan kana hin beeknatti rakkoon qabu. Akkasiin itti amantan ni beekna. Akkaataa kiristaanitti amanu. Amma garuma deebiitti deemiti. Amma gaafiin kan keenya maali beektaa? Gaafiin keenya. Nuufaa galuuf beeknaaf gaafiin kee sirriidha bara. Beeke naggeeffadhu. Fakkeenyaaf amma karaa quraanaa gaafa dhufne jiru Zabuur jira, Injiil jira, Tooraat jira. Isaan kunniin hunduu bakka hirama mataa isaanii qaban miti. Yeroo kan keetti murteette kun gaafa rakkoon qabu. Yeroo kan keetti murteette yookaan kun gaafatti siin deebisa. Beeke jechuun akka walii gallaafan isaan kun hundumtuu kan barreeffaman. Balaa ina dhaggeeffadhu. Kallattumaanii daa'imni cubbuu maaliitiif ajjeefamti? Harreen cubbuu maaliitiif ajjeefama? Gaalli cubbuu maaliitiif ajjeefama? Re'een cubbuu maaliif ajjeefamti? Kan jedhu kana Waaqayyoon kana farade kun haqa farade moo cubbuu farade? Waaqayyo tasumaayyuu cubbuun hojjetu dhaggeeffadhu isuma sitti maafan barabbara. Walla gaachumatti. Daa'imni cubbuu qabdii maaliif ajjeesaa? Luqqisii tokko keessaa fudhee quraana keessaa yookiin dammoo jecha tokko duwwaa fudhee jecha san kara jal'inaatti. Bakka barbaade dubbisiitii nu ibsati. Bakka barbaade dubbisii nu ibsi rakkoon qabuuti. Beeke sittani maara dhaggeeffadhu faa. Amma fakkeenyaaf jalqabarraa gaafii ati gaafatte jira. Saamu'eel gubbaarratti macaafa barreeffame. Inni sun kan barreeffame sababa maaliitiif barreeffame kan jedhu beekutu nurra jiraata. Amma gaafiin kiyya bara. Ansaanaan beeka bara. Maaliif barreeffame? Eenyu barreeffame kan jedhu dhaggeeffadhu kaasittani. Koo dhaggeeffadhu. Eenyu barreeffame maaliif barreeffameedha? Na dhagaa jirta miti? Inni kun kan barreeffame macaafni kun eenyudhaaf barreeffame? Macaafni barreeffame kun immoo maaf barreeffame? Maaf akkas jedhee kan jedhu hiikna malee ofii keenya asuma butannee Waaqayyo nama fixaa nama ajjeesaa yoo kan jennu ta'e miti. Jecha akkasiitii miti. Immoo jalqabumarraa soo allaallu ta'e namas ta'e horiis ta'e kan uume Waaqayyoodha. Gaafa guyyaan isaa ga'e kan ajjeesus immoo Waaqayyoodha. Hundumtuu harka Waaqa jira. Garuu achitti kan barreeffame inni karoorri inni jalqabaa Waaqayyo achitti Saamu'eelin barreesse jedhee kan barreeffamu kan dammoo kan dubbate Amiilqoota yookiin dammoo diina Waaqayyoo uumaa ta'anii warra qulqullaan adda naa baasii warra qulqulloon fi warra qulqullaan adda naa baasii jedheen. Isaan warra achi jiran qulqullaanii kan addatti bahan nugusa addatti nu baasidheen. Isaan dammoo isaan warra hin qulqulloofne san addatti baafate. Isaan warra qulqullaa'an fi warra qulqulloofne gargar baasudha malee hojiin Waaqayyoo saba Israa'el gubbaarratti ilaalcha nama ajjeesuu, nama balleessuu, horii balleessuutii miti. Kanaaf wanta cubbuu ta'e cubbuudha, wanti qulqulluu ta'e qulqulluudha. Har'a mana keenyatti yoo Malaay meen gabaabsina galatoome. Daa'imni cubbuu qabdi.
dhiisi. Fakkeenyaaf cubbuu kan akka nama ajjeesuu, kan akka nama arrabsuu, kan akka nama rukutuu, cubbuu ilmi namaa ofii kasabatu kana, cubbuu ilmi namaa dalagu kana dalagdee ni qabdi daa'imni har'a dhalatte. Indee cubbuun bar nama arrabsuuf nama dhaabuu miti. Kiristoos beekuu dhabuun cubbuudha. Kanaafuu daa'imni cubbuu daa'imni dhalatte. Namni Kiristoos hin qabne hundumtuu cubbamaan sin jechaa jira obboleessa koo. Nama arrabsuuf nama rukutuu nama ajjeesu miti. Daa'imni xiqqaan har'a dhalatte cubbuu qabdi re. Way cubbuu qabdi akkamitti qabdi naan jedhi. Dhagaa ummata ishi bareeda naa deebi'e kun ishi qoy ishi bareeda harreenoo harreen cubbuu qabdi harreen gaalli re'een cubbuu qabdi. Maaliif jedhee kan siin jedha achirratti hiika kana siin jennaan siin gaafanne harreen gaalli re'een cubbuu qabdiin siin jedha. Qabaachuus danda'a qabaachuus dhabuu danda'a garuu maaliif jedhame kan jedhu maal kana adeemsa siif ibsa bara. Cubbuu qabdi gaalli harreen hayawaanii cubbuu qabdi obboleessa maal taate qabdi cubbuu. Waay guuti. Qabdi moo hin qabdu maal taateeti yookaan qabdi yookaan qabdu naan jedhi deebiin lamuma. Miti maaliif barreeffame kan jedhu. Maaliif barreeffame siin gaafanne harreen jalqabarra siin jedheera been daalka jalqabarra siin jedheera anatti akka toluu fi sitti akka tolutti miti kan hiiku. Gaaffiin si gaafa naa deebisi qabboleessoo beeyladaan waan dubbanne beeyladaan hin dubbanne beeyladaan hin haasofne kuni hayawaanni marga eegduuduu kuni cubbuu qabdi moo hin qabdu. Haala buluu kidaanitiin moo addis kidaanitiin. Kana gargar baasuu qabda jalqabarraa sitti meera. Kara barbaadeen haa ta'u daa'ime kara barbaadeen haa ta'u hayawaanni cubbuu qabdi beeyladaan. Wayyeeku. Laalka kanaafan siin jedhe dogongorri ni jalqabaa. Cubbuu qabdi moo hin qabdu obboleessoo maal taate ati deebiin beektu amma waa'ee cubbuu miti laal. Yookaan qabdi hin qabdu naan jedhu kan ta'e kamiyyuu Kiristoositti yoon amane namni kamiyyuu cubbamaadha. Dhala namaa kan hayawaanni namantii Kiristoositti hayawaanni beeyladaan Kiristoositti amanuu eegalte ammoo. Dhiis waa'ee horii dhiis maarraa goota waa'ee horiin si gaafadhe horii ajjeesaa jedhe bar waaqayyotu horii ajjeesaa jedhe cubbuu qabdi horiin. Ajjeesaa kan jedhe maalidhaaf? Isa kana beekuu qabda. Kanaafan si gaafadhe bar maaliif ajjeesaa jedhe fakkeenyaaf na dhaga'uu diddiba. Qabdi moo hin qabdu cubbuu? Cubbuu haa qabaattu saa dhabdu sababii ajjeesaa jedheef sittanii maana dhageenya. Qabdi moo hin qabdu cubbuu? Kanuma duwwaa deebisi. Naa deebisee gaan jira. Sittanii maa jira barna maana dhageeffanneeti. Naa deebisi qabdi moo hin qabdu daa'imni hayawaanni yookaan immoo beeyladaan horiin cubbuu qabdi moo hin qabdu? Ani gaafiin si gaafadhu maaf naaf hin deebisneeti. Anas si gaafataa maalla gaafata obboleessoo cubbuu qabdi moo hin qabdu daa'imni hayawaanni? Maaliif jedhee iddoo sanittis si jedhe maaliif akkas jedhe? Maaliif jedhee itti dhufnaatii cubbuu qabdi moo hin qabdu jalqaba? Bakka walii galuu hin dandeenye jechuudha. Deebii deebisuun qaanfatinati deebisi waan ba'e itti ba'u. Karaa ba'e na ba'u deebisati. Itti cabsi. Cubbuu qabdi moo hin qabdu hayawaanni? Waliin haasaa jirra bar. Beeke. Waliin haasaa jirra bar. Nan nageessati. Naa deebise kasin gaafataa hayawaanni yookaan immoo maal maqaan si beeyladaan cubbuu qabdi moo hin qabdu? Ishi gaafii tokkoon si gaafadhaan isa si deebisudha. Nan gaafatanii kana naa deebisi waan barbaade gaafadhu. Hayawaanni beeyladaan cubbuu qabdi moo hin qabdu? Miskiinan kolfa wallahi. Rakkoodha. Miskiina dhuguma miskiina. Naa deebisi ka. Adda na dhagahumaati. Ishi bakka cufadhati. Simbo. Wayy. Ananaas obsisi qoy. Qoy. Ati deebisuu diddeetta. Simbo beeyladaan hin dubbanne beeyladaan akka horii beeyladaan akka re'ee kan akka gaalaa kan akka hoolaa kun cubbuu qabdi. Hin qabu beeyladni. Akka dhalaa kunoo namni akkanatti deebisa laa deebiidha. Hin qabu jette. Maa saalfatta ta'e gobozii koo maa saalfatta obboleessoo maa balaa maal taate naguma miti yookaan qabdi yookaan qabdu naan jechuudha bakka. Ilaa amma simboon hin qabdu naan jette. Hayyee simboo macaafa keessatti waaqayyoon deemaati ajjeesaa jedhe beeyladaa re'eellee gaalallee hoolaallee daa'ima xiqqoollee ajjeesaa jedhe maaliif badiin jira maaliif akka jedhe waaqayyoon erga cubbuun qabanne.
iddoo sanitti waa'ee aarsaa Way amma balaa isa gaafataa jiru. Ati hin diddee ati deebisuu saalfattee dhiise amma cufadhu. Cufadhooti. Nama deebii miti ati. Maalan saalfadha naaggeeffadhu. Erga silaatiin si kadhee bara daqiiqaa meeqan si kadhee boleessoo daqiiqaa 20 wal miti kanan si kadhee hin didde waan ta'eef dhiisi bakka ati cufadhu. Simboo maaliif waaqayyo ajjeesaa jedhe? Maaliif ajjeesaa jedhe daa'ima harma hootu akkasumas immoo gaala re'ee hoolaa qotiyyoo kana lafarraa xaragii jedhe inumaahuu isaaniif inooyin jedhe garaan laafin jedhe ajjeesiifixii jedhe jarroo badiin qabani daa'imni cubbuun qabdu beeladaan cubbuun qabu maaliif ajjeesaa jedhe waaqayyoon. Ani hin beeku dhugaa kana har'an nagaa. Wallahi macaafa keessa jira. Macaafa keessa jira waan nuti kijibni wayisitti fakkaachuu danda'a. Macaafa tokkos jira jecha. Amma namni akkanatti faradu kun ammate waaqayyo waan akkanaa kanan faradattee amantaati amma fakkeenyaa nuti waaqayyo waan akkanaa kanan faradu namatu ofiisaatii waan akkanaa barreessee waaqayyotu akkas jedhee kijibe malee nuti waaqayyoon akkas jedhe jennee namannu nuti. Maaliif jennaan rabbiin waaqayyoon mootii haqaati malee cubbuu namatti hin faradu. Nama cubbuu hin qabne tokko osoo inni cubbuu hin dalagin waaqayyoon itti hin qaxxa'u. Mee daa'imni maal balleessite har'a dhalatti harma hooti hoo badii maalii qabdi? Re'een badii maalii qabdi? Hayawaana ofiifuu. Gaalli badii maalii qaba? Ba'aa namaa baachuu malee. Hoolaan badii maalii qabdi? Qotiyyoon badii maalii qabdi? Midhaan namaa qotuu malee. Waaqayyo waan kana itti faradii ajjeesii lafarraa xarage yeroo jedhu amma waaqayyoota waan akkanaa kana murteessatti amantaa ammate. Waaqayyoota waan akkanaa murteessatti amantaati. Waaqayyo waan akkanaa murteessaa? Hin murteessu. Hin beeku. Wallahi akka jira gaa macaafa kanatti namni boo'aa kee wallahi rakkoodha. Subhanallah.